Arraan tana nama namnuu asirratti gartan nama namuu hin wallaalle obbo Juhar Muhammadiifin gaafii qaba. Akkasumallee qeeqan qaba. Kan hin qeequuf jibbansaaf osoo hin taane, kan hin gaafadhu hamtuuf osoo hin taane akka gartee nama hayyuu Oromoo tokkottiin gaafii gaafadha. Namni hedduun asirratti viidiyoo tiyya tan hoggaa laale gurbattiin tun ni maraatte moo maal haasoyti ifiin haasawaasaa jechuutu mala. Natti kofluutu mala, tuffachuutu mala. Garuu wallaahi hin tuffadhu an. Viidiyoo tana hawaasni keenya kan ahli sunnati wal jamaadhaa faffacaasa. Maaliif nutilleen akka ilmaan Oromootti akka gartee nama Oromoo ta'e tokkotti nama gartee hayyuudha jee nu dura deemuu fi akkasuma miidiyaa Oromoodhaa kan garagaraa irraa gaafii qabnaa jechuudha. Gaafii san gaafachuudhaaf mirga guutuun qaba ammas. Obbo Juhar Muhammad yeroo hedduu ayyaanota garagaraa kan biyya teenya keessatti ta'an gammachuu hawaasaa nama gartee waan birallee hin dadhabu miidiyaa isaatii wajji qooddatudha. Yeroo hedduu jechuudha. Hatta ayyaana kiristaanaa hundaa'u. Maaliif waan gartee dhiisuuf naaf hin galu malee obbo Juhar Muhammad ati hayyuu siyaasaa Oromooti moo hayyuu siyaasaa garee takkaati? Yoo hayyuu siyaasaa Oromoo taate yoo gartee egaa mooyilinni kun hin tahu warra jedhu sanii walillee ka taatu taate beekamaadha. Sanii wajji jirta. Garuu osoo akkasillee ta'e maaliif gartee warra gartee kufrirra jiruufu baga itti geessan jettee warra laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah jedhu kan nabiyyii kana jaalatu isintu gartee hamtuu takkatti yaada akka nuti nabiyyii gabbarrutti akka waan biraatti yaada malee nuti rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam hin gabbarru gabbaramaan rabbii khaaliqa dhalatu isaanitti immoo ni gammanna gammachuu ahli sunnati wal jama'aan ilmaan oromoodhaa kan bahaa fi kan dhihaa kan kibbaa kan kaabaa hundi isaanii gammadanii gartee gammachuu isaanii ibsatan tana qaamni siyaasaa hedduun fakkaattonni akka Jooharis maaliif baga ittiin isin gahee dhabdan maaliif nu wajji gammachuun qooddanne akkuma qaama biraatti wajji qooddattan akka amantiilee garaagaraa biraa wajji qooddattan maaliif calliftan isin qaama siyaasati moo garee takka qaama siyaasaa garee takkaati moo qaama siyaasaa garee ummata Oromooti hawaasa Oromoo hundaati kuni gaafidha jechuudha. Miidiyaaleen hedduun waan kana hin gabaasan. Keessafuu miidiyaan afaan Oromoo dubbatu wallaahi ni takkata hin gabaasu. Maaliif akka inni taa'e naan galu. Garuu hawaasni Oromoodha. Nuti hawaasa Oromooti. Miidiyaa keenya akka miidiyaatti waan dandeenyuun bira dhaabbannaa jechuudha. Akkasuma hayyoota keenyas haga dandeenyutti waan nurraa barbaachisu godhaafiti jirraa jechuudha. Jechuun deeggarsa isaaniif qabnu, jaalala isaaniif qabnu agarsiisa jirra. Aduu isaaniitii miti nuti. Nuti siyaasaa isaanii waliin geggeessaa hin jirru. Garuu gaafa amantaa teenya gaafa guyyaa nabiyyii keenyatiif nuti gammannu hawaasa kanaa wajji gammaduu dhabuun namni kanaa akkamitti gama fuulduratti ol ba'ee hawaasa kana bulchuu danda'a. Osoo kaartee silaa irra rabbi aangoo isinii kennee ol baatan taatatni nu fixxan moo nu bulchitan gaafidha jechuudha. Maaliif jennaan namni gartee taa'ee akka aduwwitti guyyaa gammachuu teetii arra si laalu boru osoo aangoo argate wanni ati gootu shakkii takka hin qabu jechuudha waan hamaadha malee gaarii miti. Haga gartee arraan tana mootummaan kun haa galatoomu guyyaa dhaloota rasuulaa kanaaf bakka guddaa kennanii kabaja itti laatanii kabajaatu malaaf waan ta'eef rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kabaja itti laatanii godhaniif kana isin warra balleessu moo warra waan kana jabeessu jechuudha. Warra balleessu malee warra waan kana jabeessu miti. Kuni maaliif ta'e? Garee takkaaf yoo siyaasaa gartee garee takkaa qofa hayyuu siyaasaa garee takka yoo taatan garuu san maqaa dhaadhaatii garee sanii wajji deema akkasitti isin beeyneti isin gartee hayyuu Oromootii miti hayyuu garee takkaatii bakka nun buutan jennee deeggarsa isinii goonuu fi jaalala isinii qabnullee dhiifnee kophatti gartee karaa nu baasu deemna nutis. Yoo immoo san hin taane yoo dhugumatti Oromoo hundaa bakka buutan yoo dhugumatti hayyoota siyaasaa Oromoo taatan warri mootummaa keessa jirus bakka adda addatti osuma mootummaan asiin waan kana gartee dhaloota rasuulaa kanaa bakka guddaa kennanii wanni guddaan godhamuutu warri gartee gariin jala jaleen warri hawaasa keenya irratti ulee kaasee hawaasa keenya tumaa jirutu jira jechuudha gartee sababa dhaloota rasuula kanaaf jecha. Kuni maaliif ta'e? Isin eenyu bulchitan? Hawaasa bulchitan moo garee siyaasaa takka bulchitan? Nuti warri ahli sunnaa diina keessanii? Diina keessanii miti nuti. Takkaa diina taanee hin beeknu. Abbootiin keenya gurguddaan nu dura dhuman. Warri har'a jiranilleen hundi isaaniituu warra gartee biyyaafis lubbuu isaanii baasaa turedha. Eenyunuu eenyunuu kun gartee irraa hin dhokatu. Warri gartee har'aan tana isinitti fakkeesse kun hundi isaaniituu kaleen jiru. Abboota keenya warri gartee isin barsiise islaaminaa har'aan tana isin as deebitanii isaan abboota keenya san amantirraa baastanii ifi warra amantiif gootan kun abboota keenya kakalee kutaniidha rabbi rahmataa godhuufi. Warra akka Dr. Sheekh Muhammad Rashaad faa warra akka Sheekh Bakrii Saphaloo faa warra akka Haaji Sheekh Umar Aliyyee faa warra gartee akka abbaa Hundee Ahmad Taqii Sheekhaa faa warra qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti illee qooda guddaa qabuudha jechuudha. San qofaa miti. Maliyaana ahli sunnaa warra akkasiiti. Warra akkasirraa dhalanne. Warra akkasiitu gartee hortee warra saniiti jechuudha. Warra san arraan tana dagattanii garee takkaaf hayyuu siyaasaa taatan taanan garee takkaaf bulchaa biyyaa taata taanan bulchaa biyyaa ta'uu hin dandeessu hayyuu siyaasaa Oromollee ta'uu hin dandeessu beeki. Saniifuu hayyoonni keenya waan gartee gama fuula duratti illee isin qaanessu waan gartee namni illee isin irraa jibbu gaafa garee takka irraa namni si jaalatu akka jiru beekte garee tuun illee akka si jaalatu beek hawaasni Oromoo hundaatu hayyuu fi akka hayyuutti kabajaa jechuudha. Gaafa isin ammoo garee takkaaf bitamtanii tokko qaqqabuu yaaltan wanni kanaa waliin akka nun deemsifne beekaa. Kuni ta'uu hin qabu. Mootummaan haa galatoomu mallee. Mootummaan kun osumaa jennu warra gartee qaama siyaasaa kan isaa wajji wal dura dhaabbatullee osoo dura dhaabbatee miidhaa osoo geggeessilleedha. Hawaasa wajjin jiru garuu kabaja isaa dimokiraasii eegaa jira. Warri har'aan tana dimokiraasii dubbattan kan bakka jirtanitti siyaasaa jirtan keessatti dimokiraasii eeguu hin dandeenye gaafa aangoo qabattanii mootummaa taatan akkamiin dimokiraasii eegdanii saba bulchuu yaatan saba bulchuu hin dandeessan jechuudha haala kanaan. Yoo gartee bal'istanii yaaduu hin dandeenye, yoo akka hayyuu Oromoo hundatti yaaduu hin dandeenye, yoo akka hayyuu biyyatti yaaduu hin dandeenye, yoo akka hayyuu garee takkatti, hayyuu murna takkatti ka yaaddan taatan sirrii nutti hima, maqaa keessan himadhaa, isin beeyne, isin dhiifne, hayyuu biraa kan nuu ta'u filannee, kan nuu ta'uun hoogganamnee, kan nuu ta'u jala deemnee siyaasaa teenyallee isaanii wajji oofanne. Isin jala harka guuranne jechuudha. Warri gaafa gartee kiristaanaa baga itti geessan jedhu an amantii musliimaarran jira ta gartee moolidaatu amantirraa na baasa jettee yaadda kuni sammuu wallaalanuu ittiin yaaduu miti hayyuu ta'uu hin dandeessu waan akkanaa yaadda taanaan itti abadan wallaalan wallaalan fedhe kana sammuu kanaatiin hin yaadu hawaasa yoo wal qixxeessineettan wal qixxummaadhan rakkoo hawaasa keessanii gartee bareedduu hawaasa keessanii gammachuu hawaasa keessanii miidiyaan Oromolleen murna takkaa miti gartee ka miidiyaa Oromoodhaa miidiyaa godhaa jiru murna takkaa miti hawaasa Oromoo hunda arraan tana guyyaa gartee dhaloota rasuulaa baga gammaddan hawaasni keenya jechuu qaanfata taanan miidiyaa Oromoo ta'uu hin dandeessu ati miidiyaa murna takkaati malee kuni ta'uu hin qabu jechuudha gartee wanni kanaa nurraa dhaabbatu. Kabajaadhan waliin deemna taanan akka hayyutti akka miidiyaa Oromootti akka hayyuu Oromootti deema. Yoo san hin ta'u ta'e miidiyaan keenya kun miidiyaa murna kanaati nuti hayyuu murna kanaati nuun ja'a. Wanni rakkannuuf hin jirtu. Wanni wajji cinqamnuuf hin jiru jechuudha. Viidiyoo tana faffacaasaa hadaraa keessafuu ahli sunnati wal jama'aan if hin tuffatina. If hin tuffatina. Dubbiin anarra dubbadhutuun hedduun tuffachuutu mala akkuma yeroo duraa dubbadhe. Garuu if hin tuffatin. Dubbadhu waan kan kee.